Bismillaahi Irrahmaan Irrahiim Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakatuh. Obboleeyyan keenya, arraan tana mu'jizaa Qur'aanaa jechuudha. Mu'jizaa Qur'aanaa gizee jennu, Qur'aanumaanuhu xaqlaallaan suuraan isaa jechuudha mu'jizaadha jechuudha. Duuba mu'jizaa kana keessarraa arraan tana mee waa'ee suuratu Ruum laalla. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Qur'aana isaa keessatti suuraa maqaan isaa suuratu Ruum tan ja'amtu buusee jira jechuudha. Tartiibni isii yookaa lakkoysii isii 30, aayaanni isiidha aayata 60. Duuba suuratu Ruum tana keessatti maqaa Rabbii kan duraa jechuun asmaa'ullaahul husnaa keessarraa kan durarra taa'e Allaahi jechuudha. Harfi aliim, aliif, ha suuratu Ruum kana keessa gizee barbaannee xaqlaallaa isiidhaa jechuudha. Harfi 1444 agarraa jechuudha. Duuba quxurii 1444 jechuun 19 baay'isuu 19 baay'isuu 4 tahaa jechuudha. Ammallee maqaa nabiyyicha keenyaa, jaalallee keenyaa, habiiba keenyaa alayhi salaatu wassalaam, akkuma beekamu harfii afuri, miim, haa, miim, daal jechuudha. Harfii afuran kana suuratu Ruum kana keessa gizee barbaannu waliigalatti jechuudha harfii 722 taatee arkinaa jechuudha. Quxurii 722 jechuun 19 baay'isuu 19 baay'isuu 2 taha jechuudha. Duuba amma lakkoofsa kana jechuudha, obboleeyyan keenya, gizee walirratti dammarre 1444 ida'uu 722 waliigala meeqa dhufa? 2166 dhufa jechuudha. Duuba quxuriin 2166 jechuun 19 baay'isuu 114 taha jechuudha. Duuba quxuriin 19 kana dura bal'inaan haasofnee dabarsinee jirra jechuudha. Quxuriin 114 ammoo akka xaqlaallaa Qur'aanaa suuraa Qur'aanaa guutuu baguutuu tahuudha nu agarsiisa. Walhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Wassalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh.